Basalgaa seena raadee asheeta basalgaa hin barbaadee. Wow, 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 kan hin jirre dhugaa rabbisti walumaan qammasnee ilaalla uummata qashtii dhageessaniitti. Abeet, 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 hin jiru, hin jiru isiniin jedhe. Yooyyaa harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii seenaa weelii kan taatan hundi keessan akkam jirtu fayyaa keessanii ana obboleettiin keessan nagaa guutuun qaba isinillee akka nagaa qabdan abdiin waaqarraa qaban saniin jedha jirtu jiruu jireenyi afiyaan keessan maal fakkaata har'a immoo akkuma itti fufetti jira biiroon keenya biiroo keenya wajjin gargar ba'uuf hin dandeenye jechuudha lamaan keenya baay'ee wal jaalanna. Har'a immoo waa qabadheen isin dhufeera obboloota koo. Innis maadhaa nyaata aadaa soo ta'es yookaan immoo nyaata biyya keenyaadha. Haala ittiin marqaa hojjetan jechuudha. Marqaa ani akkan beekutti jechuudha. Yaani jechuun namoonni akka naannoo naannoo isaatti hojjechuu danda'u. Ani akka beekutti duraan biyyatti marqaa tokko bishaan erga bulluqfattee booda egaa bishaan sun danfeetii bishaan sanatti ashaboo gootee achii booda immoo daakuutti naqxeetu marqitaa jechuudha. Maal goota? Marqita. Marqaadhaa miti irra deebi'ate marqaa. Maqaan isaa baay'ee nama kofalchiisa isiniin jedha. Anna bakka eega marqaa kana hojjennee booda eega daakuu keenya maal goona calqaba irratti daakuu keenya fuunee amma gahee keessan jechuudha. Fakkeenyaaf burcuqqoo shaayii tokko ni wanti naa godhadha hojjetadha. Maaliif qobaa godha waan ta'eef isas nyaadhee hin fixu. Isin immoo nama 2 3 4 taatanii jirtan itti dabalachuu dandeessu burcuqqoo 2 3 godhachuu dandeessu. Daakuu kana sadarkaa tokkoffaa isaadha. Eeggan daakuu kana fuudheetii nan hammasaa jechuudha. Amma kun hojjechaa jira. Daakuu kana kaameeramaan hin dhabeem gaa'es. Abidda itti qannasee daakuu kana daqiiqaa 4 yookaan daqiiqaa 5 fi nan sochoosaa yeroo inni harka koo xiqqoo ishee na gubu irraan baafadha jechuudha. Sana booda immoo maal akka ta'e walumaan laallaa walitti deebina. Kunuunaa hordoftoota koo daakuu sana akka kanaatti soogidda yookaan immoo ashabootti godhee keen akka kanaatti baxabaxaa jechuudha. Ergan kan akkasitti waliin makadhee booda ashaboo wajjin asitti maaliin godha? Mix mix! Iddoo kana maaltu jira? Distii duwwaa zayitii xiqqoo qabudha. Zayitiin sun eegga nuu ho'e booda daakuu waliin eegan itti naqaa jechuudha. Isinii galee bishaan osoo hin ta'in zayitii bulluqe kana. Yeroon kana isiniin jedhu qo'aa kanatti tolatti deema. Daakuun akka kanatti waliin makee kana itti naqaa jechuudha. Gaayis erga itti naqxanii booda gaa rabbi humna isaa isiniif haa laatu. Kan akkasitti distii keessan qabattu jechuudha. Sirriidha. Waan gulaagule yookaan immoo waan maal jedhama gulaagule jechuun jira miti quraan qurxaa'uu yookaan immoo wal qabachuu dhiisuu. Gaafan calqaba argee hojjedhee isheen itti agarsiiste sanaan baay'ee tokko ni abaare garuu miti obsaan sochoosuu qabaattu. Sirriidha. Waan golaagole fakkaata gaafatti naqxanii callumastanii sochoostu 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 miti maal dhabeettu mix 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 kana immoo ishee tokko irraa nate gaa'es dhugaa akka kanaatti hin sochoostu hin sochoostu hin sochoostu isa dhugaa jechuun wanta yeroo manni wal nyaate yookaan immoo wal qabate irraa baastu osoo hin taane bishaan bulluqaan jira. Bishaan bulluqa qopheeffadheera. Itti naqaa abidda isaatti qannasee sochoosaa sochoosaa sochoosaa. Yaani bishaati gaafa ni jiimatee wal harkisu jechuudha. Maal isinitti maa dhugaa baay'ee tokko bareedaa mi'aas. Na akka kanaatti mix mix tuma gootanii tuma gootanii jechuudha. Abidda keessan qannasaa. Inni amma daakuun sun jechuudha. Inni baay'ee qal'ise suni akkatti inni wal qabate. Akkuma sochoostanii bishaan bulluqa qopheeffadheeraanii bishaan kana bulluqatti naqadhaa. Nan sochoosaa ammas yeroo inni furdatu abidda isaatti qannasee bishaan bulluqa kanatti naqaa. Amma inni bishaatti harkifamutti jechuudha guys. Achi isa hin jirre ta'a isa dhugaa waaqa baay'ee mi'aa. Amma xumura isaatti immoo walitti deebinan siniin jedha. Kan isinitti himu garuu hubachiisa maalidha? Gaafa daakuu sana baxaxaxanii yookaan waliin maktanii distii kanatti naqxanii dhugaan siniin jedhan tinaa ta'a. Wal sin jalaa waan golaa golatti isinitti fakkaata. Garuu obsaan sochoosuu qabaatu daddaftanii daddaftanii achi booda inni iyyuu sirrata jechuudha. Marqaan ofumaati ishee irra keessa bacu bacu waan tokko miti sirriitti harkistee hojjechuu qabaata. Achi akkas gootanii jechuudha. Abeet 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 hin jiru hin jiru siniin jedhe. Maalin godha jedhu kaameeraamaanii qabaadhe asiin gadee inni agarsiisa distii keessa ture. Amma keessa isaan agartan miti. Akka kanatti marqitee jechuudha. Abbaa manaa jechuudha. Xaxxaq gootee nyaachisuu qabaata. Hedduu isallee abbaa manaa duwwaa moo? No, abbaa manaa duwwaa miti. Waan hundumaa baranii taa'uun baay'ee barbaachisaadha dhugaa rabbii. Beekumsi si wajjin waan si jalaa hatamu yookaan immoo waan si jalaa dhumu miti sammuu keessa taa'u waan ta'eef beekumsi baay'ee faayidaa qaba. Fakkeenyaaf hiriyyaan kee tokko hin deessi, dhattee achitti isheedhaan kunuunsuu hin jiraanii, nama bukkee dhattee gaafa gaafatti hojjettee geessuu hin jira. Achi booddee marqaa balu marqitu dhugaa. Akkuma seenni sha'a. Of hin aggaanna namooti takka takka. Guys, baay'een sin jaalladha dhugaa waaqa. Kanaaf fedhan isinitti qallada malee waan biraaf miti. Isinii galee mana ani jiru mukaa'uun hin jiru gaddi hin jiru kolfadha malee fataa zanaa. Okay? Akka kanadha marqishaan koo. Wayi marqa. Dhugaa bakka sakkamii ta'eera. Sakkamii ta'eera. Amma xumura irratti walitti deebina guys. Agartanii marqaa koo barbareen barbaree kan biyyaadha. Kan Oromiyaa jechuudha. Baaltinnaa jedhan beektu mitiire. Ijoollee bil'aaf yaassan jedheera. Moosimtu naan jedhaa. Akka kanaa fakkaata cireen keenya har'aa dhugaa dubbachuu fi wow. Wow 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 kan hin jirredha dhugaa rabbisti walumaan qammasnee ilaalla egaa uummata qashtii dhageessaniitu. Ta. Dhugaa rabbi kan hin jirredha qal'aalimyaa. Oh my God. Oh my God. Itti fayyadama.